Isin fuudhin Naan amma. qaban. Amma kana qabadhu ni deemte malee. Intalli Naa kana qabata malee nagaa irraa qabtaa. Eega intalli harkaan qabate yani. Duuba siif inni kun dandeessanii wajjin jiraattanii. Maaliif hin jiran? Eh? Maaliif hin jiran? Wajji jiraachuun danda'ama? Hin jiran. Eh? Museen namni duutii. Umma seenaan ni duutii. Akka jechuun akka duutuuf akkasitti dha'u jirtan. Silaa isa namni bira hin jiru. Hai, ani hoolaan taane kabaala dura qabaa bakka itti hidhan geessanii. Ee beekaa manaan jette duuba. Simtee godhattee mana dhuguma keetimoo nadhaabataana dhuguma. Taane yookaan gubbaan quraana fuudhu yookaan sittiin heerumaa waa lama lafa kaa'e hamataan na uwwisinii. Rabbumaatu asala si godhe gaa basala kas hin godhinii. Subhaanallaahiti. Yaa timire. Yaa akhi mataan dhukkubsee gaa mataan na uwwu jira. Si baate akkamitti na daffartee mixoonaan Na daffartee miti haa. Naaf isin ture kamirra walii galle sawa. Jireenya kiyya kanaas hin balleessinaa. Saba obboleessa. Kiyya kanaaf ziyaada haa. Dhiiraati. Way maali moo Ani ilma dhiiraati, akkamitti ani ilma dhiiraati? Dhiitee bariitee dambeeyni. Turubanne hin tambeeytanii boo. Eebi eebi wallahi bismillah khayri. Turubanne taatanii bariisin. Bariisin ati amma wanni isaa keessa fileetu hin jirtu. Ati amma keessaa baafatte isaa baanu keessaa utaale. Mee akkamitti? Naaf iyyuu itti kutu imma. Akkamitti? Maaliyaa kiyya. Hayyee. Rabbi mataa maaliyaa mataa maalas itti haa kaawwatu. Ilaal kabajaan beekadhu. Angoo maalii dheeratu san dheerachuu bareedaadha. Hayyee. Kana caalaa wanni afaan Oromoo kana caalaa wanni hedduu si ibsuus hin jiru. Naaf isii walii galee ilmoo kam jettaati? Yoo walii galle nama. Yaala yaala mataan dhukkubseen qaba. Hayyee la mee akkamitti niin fuudhaa nama sin jaalladha akkamitti niin fuudhate? Hayi. Nama hin jaalatin. Ogguu nama keessa jiru namni sitti dheeramu. Kan na fuudheetti imma. Jaalatti obboleessi jaalatti dhugaa jaalannaan dhossaan qabdu. Eh? Dhossaan qabdu. Dhoo isaan qabdu. Dhossaan qabdu. Maaliif? Jaalatti Maal sirba seete kan dhoo isaan qabne? Dhugaa si jaalannaan dhossaan qabdu. Akkanaa siin hatee. Afaan gurbaa kana itti malee miyyoo keessi ergi argeetiin jira. Maal jettati? Beekan. Isin ahadun ahadii san dirree itti bara. Beekan isin beekan. Sin beeku. Sin beekottee Waa takka illee nusa takka sin beekutti. Nusa takka. Nusa. Ini kira beeyi duuba. Nusa takka warra laal. Ala shilingitti ana beeytu. Shilingitti ana beeytu. Shilingitti. Bar shilingii waan buusu daa bara. Nusa takka sin Nusatti beeku. eegalan beeyne shilingitti na beeku qabdi. Hay namatti ni jira laa. Mucaan kun lubbuun ni jira sin beeyne. Ni fuula. Ala isaan sii ta'e. Tokko isin deebi'a. Hay hay. Gurbaan kun bara gurbaa shirkii isin godhee bineensi akka walitti hojjettu walitti godhee mana qopheessee yaada baasee gaafa kaanis akkasitti heera torbaanii fi maalii isin Ani dhumne ibsaa dubbii yeessuu isa. Aaneedha. Aanee waliis hin beeytan aanee mataa caccabsee dhufne innis fayyaa takka hin qabu wanni takka inni sii ta'u hin jiru. Ani maqaa irraan dososuu jira. Immoo soota kayaa akkamitti soota soolisa? Ayi lakkuu meeqa dhalteef? Atis bara ishiitti naaf argamu. Ishiitti naaf amma ilaal amma isin lamaan kan adda baasuudha. Dhaggeeffadhu eeggadhu amma waa isaa baanee kana meechuma laaffisiiti. Amma adda isin hirachuu qabna. Haadha mana aanee haadha mana abbaa tolchaa. Mucaa maqaa lammiin baasaaf. Mucaa maqaa lammiin baasaaf. Lamii jaasaa. Biyya lammiin baasaaf. Isii fuutee ilaalatee lamii jaataa. Lammiin baasaaf. Haysiidhaan immoo loomiidhaan baasaaf. Maashaa Allah. Walitti dha'u. Lawlawmatti haa dhufu gartee. Akkasuma Akkas akkam jette? Maaliif kofalta? Heeroomiin godhaa kan mucaadhaa lammii haa ta'u. Bareeda maqaa bareeda. Lammii. Maqaa bareeda ta'ee isa guutuu. Fayyallee ni jijjiira lammatti yoo barbaade. Duuba maqaa kanaan sumarraa yana siraa dhalaate fuudhee. Daanagana. Ja'aati maal rakkoo qaba? Hmm? Walii galle duraan eesi. Amma keessa jiraatu beektaa? Haa dirqii maa kana akka karaa banta sana. Bara waan waan bara isaa duraan beekta. Ati maal jette isaan siyaasii ta'e maaliyaa? Amma Eh, ansi immoo. ni naqattaga. Ni naqattaga. Dhalee isin hin bamu. Ayyee. Ati waan duraa wanti barsiisa jaalladhu maarroo miti. Wanni tokko nu jaalatu siif isiin maaliif jennaan horiin hin godhinaa kana namni kun afaan tokko dubbannaa misa. Egaa ati kamitti hanga kana irraa murachuu dadhabdee amma silaa natee kaataan si waan ta'uu deema godha hawwa suuraa bareeda malee ayyee. Yoo isii fuudhee isii hojii sun jiraadhu jechuun si jaalatte siif ni kasaayi. Ati amma biyya kana fuudhuufis hin deemtu maaliif jennaan gaafa kaanis umma seenaadhaa wajji kas goote takka jii. Ana immoo waa sifitti illee si dabaluu hin barbaanne silaa ogummaan dhaynee cafaynu sanuu maaliif jennaan akii namaa gargaarsaan dhabeenfis si dabale malee kan ishee mul'ataatu juwaarii sirbuu hin barbaanne jee gaafa kaan qeerroo keessa buuftu malee yeetiin itti dabalee jee. Sigala afaan Oromooti. Akkasittiin anamma asoo isaaniillee waan inni irraa dubbadhu hin qabu. Gargaarsuma dhabeetiif si dabale malee wanni as keessa illee si naquu barbaadan jiru. Dheeqa. An dhaggeeffadhu. Isiin na jibbite tanaan waa takka illee ishii na jibbuu kiyya akka nuuf jaaladhu na godhe akka nuuf jaaladhu si galtee nama na jibbe ani hin jibbu nama jibbuuf akka qabu ufin jaaladha akkan gartee uf jaaladhu na godhe saniif ani bakka ani waggaatti hin deebi'a isin lamaa yoo fita wal fuudhaa. Nuti Mucayyoo si jaalatte dirqiin hin fuudhin gaammoo ati dhiira ishii malee dhalaa ni jetti. Xiqqeenya sumaaf xiqqeenya. Sumaafuu xiqqeenya hima uumanii dhumte deema. Ati keenya kee yaafe. Mucayyoo akka gootu wallaahi. Jirta keenya. Anama kana baba bilisaan isa sin beeku karaa inni bira na deebisa kee. Ati amma tolaa kan beektu bire hoo kai kasaan. Hayyi. Eessa deemtaan boo biyyoo? Awwa maalaa biyya waliin hin buusin qaba. Waliin hin buusin biyyoo ma biyyeetiin dhufee. Kun barra jira. Guma isii lafa kaayaadha. Deemaa yoo deemtan qaba. Eenyu? Isii. Awwa taa'e kasaanan gara. Ani gartee siin gartee. Isiin taa'e. Akkanumatti hin deemtu guma isii lafa Taa'e mitaa jiru taa'e. Akkanumatti aanaa maaltu fidi? Amma gaa'e. Ati yoo deemtes qalladhu hooti akka nama fincaa'aa fincaa'anii seenutti. Amma anis na fiira. Ani jira na fuuma qaba. Ati guma namaa sirra jira bara. Uma eenyu? Kuni Uma bara. isii irratti aanne gaafadhu. Ani gaafadhu. Isa adda yoo Isaa itti erge. Isaa ittiin ergeemi innis itti si ergu. Ati mansuurummaa isarraa fudhattee haadha ilmaanii wanni mataa duudaa mataa dafa yaaftummaatu jira. Naan namni harkatti ciisume. Kan godhatu. Kamiin godhaa? Anarra irratti reeffamaa oleetiin osoo hin takka. Awwa nama dhaggeeffadhu. Mucayyoo si jaalatte fuudhi. Yoo jibbites ni dhiisaati. Deemati. Amma ani amma gatiin deebi'a. Ati baafadhu. Yalla. Qalladhu hooteeti. Ammaan tana gartaa mucaan kunis silaa si jaalate. Beekadhu mataa luf kun akkasitti asii lif jeen qabu. Beekadhu. Laal eegas yoo si jaalatte asitti intala dhalaa dirqii hin fuudhin jeetuma laa karaa lallaaffiseetuma qallatee kute. Naafeeti duraan walii galle. Kana caalaa wanni dubbadhus hin jiru. Waywaata illee nan godhin sombaaf bololan qabu. Afaan Oromooti. Si malees fuunii kiyyaas afaan qabu. Garuu immoo wanni takka taniin si dhaamu kan intala dhalaa takkatti. Ati nama daadarkaa fi balaa baatee deemuu hojii deemuu jirta. Eenyu? Ati. Gurbaan kun mataa isaatiin qashaa baatee deema. Aanee nati jettu. Kibriita bicha itti barbaadu jirti immoo isiin. Amma guyyaa bakka kana lafa ol kaate jiruun isaatu hadhooytuudha. Saniifuu amma ati aaneen jaaladhaa maarree jettee amma shoolleen qallatee kunne amma aaneen kunis akkasumatti booda qallatee kutaa beekadhu. Saniifuu wanni wal qabnu hin jirtu. Arraaf gorsa arraaf himinsa garuu boruuf ammoo gorsa tiyya tanaas hin didini mee maal jette sanyii teenya hanga amma kanaan si gaafadha. Maal jettan maal qoy? Maal walii galle dura? Akkam walii galle? Maal walii galle? Akkam walii galle mee? Maal walii galle guyyaa sana ati yaadadhu mee? Guyyaa kana. Ani bar Ani guyyaa sana bar beekaa fi nee siin jee. Ati duuba beekaa ilma dhiiraa een jedhanii kamaa beekaa eet. Beekaa siin jee guyyaa sana namni bira hin jiru. Hai ani hoolaan taane qabaala dura qabaa bakka itti dhangeessanii. Beekaa manaan jette duuba. Haala guyyaa sana beekaa siin jee. Mushee yeroo mufi miti. Guyyaa sana. Anaan man fedhe malee amma anaan man jaalladha malee. An tokko hin barbaadu. Ati amma aanuma jechuudha. Anillee beekadhu sababiin guddaan itti machi shoororkaa geessee fidees takkaas tanaan nagaraa jira isaas tana keessa dha'uun barbaadechitti nama mijaa'u didde malee sii galee amma duuba siif inni kun dandeessanii wajjin jiraattanii. Maaliif hin jiran? Maaliif hin jiran? Wajji jiraachuun danda'amaa? Hin jiran. Umma seenaan ni duutii. Umma seenaan ni duutii. Akka iddoon akka duutuuf akkasi dha'u jirtan. Silaa yoo. Khalaas gaa amma isiin isin duun lubbuudhaan jiraattee gaa daa'ima kana guddiftee kuulii itti godhattu. Haa duutuu isiin kun nama daa'imni guddisna mara koo. Daa'ima guddifte yoo daa'imaan dhoyitee takka takkaan fixuu deemta. Hin fixu ani daa'imni ni jaalladha. Daa'ima jaalachuu miti. Daa'imni kun bara sadarkaa hanga jaalatamuu qaba. Ilaa hanga amma sadiitti nama karaa deemu hundaa dhugoon. Hanga amata lamatti ilmaa lubbuu namaati. Namni hin gonneef hooliin fuuneef fakkiin isii irraa akka bareeddu hin goone hin jiru. Waggaa 4-5 goon tarkaanfate booda maal wanti gufuun akkanaa jettaan. Maal wanti onni akkanaatu waan ilmaan haati akkanaa jettaan. Saniifuu akkasirra lubbummaa keessa teessee haa jiraachifattu. Ati immoo Isheen amma jiraattee ammas hin deemuu deemti siiriisitiin. Siiriisitiin isin deemuun si kaanii wajjumaan jiraattanii jeera badan. Waan isin taateen beekaa. Saniifuu namni akkana jiru kun beekadhu harkuma kiyya bitaa kana. Eenyu? Harkuma bitaa naaf isin harka mirgaatii fi bitaati. Sii galee namni amma si biratti akkana faarsu jiru kuni. Gaafa si ol kaate si fi aannan wajjin jiraatta yookaan gurbaan sana akkas galu gooti. Suma sana yookaan akkas jeesu. Yookaan akka inni onnee si dhiitee akkatti guyyaa tokko si Ani ani akkana harkaan na qabatu. Harkaan na qabatu inni si godhaa sheexaan isa garaa jiru si dhiita waan isiin beekaa miti. Ammoo kitaaba sii banti deemtee. Itti godhi amma sirii. Ni gootii miti bara akka takka sireetuma onnee tana qaxxa foon si gurgurtuu hin jemma. Isin amma isii kana godhee akkana ciibse. Mee hoo shodhe hoo ta'e ummee hamman ta'e arabtu. Teenyaan bira ga'e ta'u dhagaa wanni mataa kana killijuu dhabaabdee amma saniifuu ati kai na wajjin si fuudheen deema malee umma seera illee akkanumatti haa jiiftu wanni teenyuuf hin jirtu kai amma tana kasaaraa guddoo keessa gallee jirra. Isa kan. Ni ana. Karaa biyyaan. Kai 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 na jala na jala kai. Asheetan deemu. Kai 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 kai. Seera deemu naannoo biratti deema. Amma yaa si dheesi si fuudhin Naan deemu. qaban. Amma kan qabadhu yoo deemte malee Naa intala kana qabata malee kana irraa qabta. eega intala harkaan qabate yani kai gamma kan inni jala yookaan qabee Ani bira geessa. kai ani bira si geessee fi bakka biraa si geessee kai Ani bira geessa. kai kai hayyee kai kai mee mataan dhukkub jiru qabbanaan na jiraniis Ani bira geessa. kai ani biraa miti aannan biraa usiin geessa kai lafaa sun Ani bira geessa. Yoo ani bira geessa. Agoo lafa ol kai harka qofa keessee maata isaa miti Deemte koo eessa naan deema. kootu ni asi.